Finfinnee miidhagsuuf ifaajuun erga eegalame amma waggootan lakkaawwamaniiru. Hojii kana keessatti kutannoon hooggansaa fi harki dargaggootaa hojiif dirire Itoophiyaaf abdii uume. Oolees bulu akka maqaa ishee taasisuun akka hin oolle abdatame. Waggoota jijjiiramaan dura Finfinnee keessatti balfa qofa hin turre, xiyyeeffannoo malee gatamaa kan ture. Lafti misoomee galii turizimii dabaluu danda'u dallaan marfamanii yeroo dheeraaf gatamanii akkasuma dagatamanii turan. Iddoowwan kunneen balfa fayyaa jiraattota magaalattii yaaddoo keessa galchaniin haguugamuun magaalaa Finfinnee keessa bakka jiru hin fakkaatu ture. Ka'umsi waan hin fayyadu jedhamee dhiifame misoomsuun kan eegalame iddoowwan magaalattii irraanfataman haaressuuni. ቆሻሻ ጥቅም ላይ ቢውል ለኛ ሀብት ነው በጣም ለሞት ሊሄዱን በልፍ ፋይዳት ነው ለዳኒ ነመነን አቶ ማልጀት ፋይዳ ለማ ባይሴ ፋይዳ ረወል አሁን እንጥለው ወይ ማንጥላቸው ጥቅም ላይ የሚወሩ ቆሻሻዎች አሉ በጣም በልፊ ቆፋመቲ በልፊ ገሊዳስ ጣውዳስ ገሊዳ ዮጀኑ በልፉ ማገተሜራ ሜሻሌን ገራገራ ሆጀተመኒ ገሊፍ ታአጅሩ ጣውዳ ዮጀኑሞ ነምኒ ለፈሳ እረት ሚዳን ፈጫፈቴ በልፉ ማገተሙ ከን አከ ጣውት ፈየደሜ እራቡ ፈታ ሃንገ የሮ ዲሆቲ በልፊ አከ በልፋፊ ዋን ጪጋ አማተኤ ቆፋት ኢላለማ ቱሬራ ነምኒ ከሚዩ በልፍ ፋይደ ቀቤስ ሰወሊን ወልበሩፍ ከራድ ኢራዴሙን ኢራሂኔ ገሙ መናፊ ናኖ ኢሳ ቁልቁሌሱን በልፈ ጎጋፊ ጂዳ አደባሰኒ ገቱራ ኤጋላ ኩን የሮተው ገመተኮን መጋላ miidhagduu akka uumamtu taasisa. Gama biraatiin immoo aadaa balfu magannuun fayyadamuu dagaagsa. Dhimmi hordoffii balfa adda baasanii gatuu fi faayidaaf akka oolu taasisu dhimma waajjira tokko qofaa miti. Dhimma nama dhuunfaarraa eegalee hanga hawaasaatii kan jedhan namoota waggoota dheeraaf qulqullina karaa irratti hirmaatanidha. ቆሻሻ ጥቅም ላይ ቢውል ለኛ ሀብት ነው በጣም balfi osoo faayidaarra oolee qabeenya guddaadha. Yeroo ammaa dargaggoota hedduuf carraa hojii uumeera. Dargaggoonni kanaan dura iddoowwan garaagaraa oolaa turan amma hojiitti seenaniiru. gara qarshitti kan jijjiiramu jira. Qarshitti jijjiirame namoota baay'eedhaa fi galii kan irraa argataa jira. Kan inxለው ወይ ማንጥላቸው balfuma nuti baasnee gannutu faayidaa guddaa qaba. Meeshaaleen garaagaraa irraa hojjetamanii galiin irraa argama. Namoonni kunneen itti dabaluun turtii isaanii waggoota dheeraaf hojii kana irratti taasisaniin yeroo dhiyoon asitti fooyya'insi jiraachuu dubbatanii ammas gama hubannoo uumuutiin hojiin dabalataa akka hojjetamuu qabu dhaaman. Namni akka faayidaatti ilaalu har'as akkuma tuffiittidha kan inni ilaalaa jiru. Garuu hojiin kun namoota baay'eedhaa fi hojii gaarii akkaataa maatii isaanii ከሳንት ቡሽተን ጎዳዳ ጅራ ቆሻሻ አጣጣሉ አሁን ላይ ትንሽ ተሻሽሏል ግን ይቀራል akkaataa namni balfa baasee gaturatti hanqinni hubannoo jira irratti hojjetamuu qaba jedheen yaada ግንዛቤው ገና ለህብረተሰቡ አልገባው gama hubannootiin hojii baay'eetu eegama namni balfa fayyadu karaa irratti gatee maaf gattee yoo jennu nureebuuf kan qophaa'u jira. Jiraattonni magaalattii hubannoo uumameef irratti hundaa'uun qulqullina naannoo isaanii hordofuu aadaa kan godhatanis jiru. Namni tokko meeshaa isaa odoo warri gibbii warri qoshashaan tarakkamtu duun dhumne baasee irratti gata.